qabda yoo ta'e suni biyya diigaadha yaada isaatti jechuudha. Kanaaf sana dudda duubatti deebisuu qabna. Kanaan dhufe kanaafidha jalqaba gaafa dhufu naannoleen daangaan qabanii adeemu. Sarara bulchiinsaa malee daangaan qabanii. Heerri biyya sanaa kan inni jedhu daangaa qabu sila dubbaddeera. Daangaa mataa isaanii qabu. Daangaa ifaa ta'e qabu. Heera isaanii irrattis kaabaan abaluutu na daangessa, kibbaan abaluudha, bahaan lixaan akka kanattan daangeffamee daangaa qabaa jedha naannoon heera isaarraa. Abiyyi dhufee daangaan qabdanii. Daangaan qabdanii. Kanaanitu loluutti ka'e. Kana duwwaa miti. Yeroo hundumaa akkuma ibsinu sabboontummaan Oromoodhaa rakkina guddaa uumee uummata guddaa fuudhee xinneesseetu rakkina guddaa uumee jedha. Egaa waa'een hiree ofii murteeffannaa kuni hundee mataasaa qaba. Karaa deemaa dhufe qaba. Gatii itti kaffalametu jira. Uummata kana taa'ee eeggataa jirutu jira. Malee calluma jedhamee miti. Abiyyi garuu wanti inni jedhumaan waan isiniif ta'u anatu beeka. Isin keessaa ba'ee ana aangoo qabadheera. Kana booddee gaaffii uummataa wanti jedhamu hin jiru dhumeera. Waan an barbaadu duwwaadhaaf hojii hojjettu. Anammoo Waaqayyotu asiin naga'e, Waaqayyotu na muudee harmeen koo natti himteetti nugusa torbaffaa situ ta'a naan jetteetti. Haadha kootu natti hime. Namichi tokko abaluu isaa yaadadhu Facebook irratti maaloo harmootiin gaafa ijoollee guddiftanii mootii taatan jedhinaanii maaloo kunoo nu fixeedhe. Dhumnee. Eegalee kanadha. Dubbii mirga sabootaa jedhamu kana dhaabaayi. Kanaaf eenyu wajjinii wal ta'iinsa uummate? Eenyu wajjin baabsa uummate yeroo dhufu milkeessa? Oromoo dhiiseet Oromoo sasiifan du'a jedhuun dhiiseetu Azmaarii taammaany fa'i wajjiniin wal ta'iinsa uummate. Andargaachoo fa'i wajjiniin Biraanuu fa'i wajjin wal ta'iinsa uummate. Jarri kun fedhii akka saatii kan qabanidha beekan. Garuu immoo jarattis fayyadamuuf malee jaraaf aangoosa dhugaa kennuuf miti. Ashkarummaadhaan jara fayyadamee waan isaan barbaadan sana itti agarsiisee itti fayyadamee barcuma isaa gadi fageessee dhaabbachuudhaaf kan inni jaras barbaade. Jarri sammaa akkuma gaabbanii dubbataa jiran isaaniin walangaadhaan tumee boo'aa iyyaa kuukuu jechaa ba'anii badanii iddoo sana. Inni kaan immoo gaabbeeyyuu gaabbii fixachuu dadhabe. Balaa Abiyyi biyya sanatti fidee dhufe qaamaan giddugaleessummaan suni ittumaa jabaachuu qaba. Pirezidaantonni naannoo hundumtu hin shaaramu jedhee. Silaa eenyutu shaara pirezidaantii naannoo? Caffeedha miti. Caffee naannoleetu shaaraa, caffee naannoleetu immoo muuda. Hin shaaramu hundi isaaniidha. Akkuma jedhee hunda isaanii shaaree akka inni jedhetti warra deeman sadarkaa namummaa isaaniillee kan gaaffii keessa jigalu namoota fuudhee pirezidaantii godhe jechuudha. Naannoo hundarratti. Hattuu, saamtuu, goomattuu, nafsa gadaayii fuudhee pirezidaantii godhee fixe. Naannoo hundumaarratti. Maal gochuudhaaf? Giddu galeessummaa sana jabeessuuf. Tokkittii Tigraayitu dide. Tokkittii Tigraayitu dide. Oromiyaa keessaa immoo nan du'aa kun hojiirra hin oolu kan jedhe woboodha. Wobootu dide Oromiyaa keessa. Hin ta'uu du'een argama malee ashkarummaa Abiyyiin hin bullu kan jedhe Oromiyaa keessaa kana. Tigraay hiree ofii kootii ofiin murteeffadha jennaan abidda itti roobe balaa itti bu'e hundi keenya kan arginedha jechuudha. Balaa bilxiginnaa kan nuti jennu kana. Uummata tokko digirii 360 marsee itti cufee irraaf jalaan abiddatti roobsee qoricha dhoowwatee intarneetii baankii bilbila irraa kutee waggaa 2 guutuu waraane. Hinjilbeenfattu moo hinjilbeenfattanii lafarraan isin fixaa jedhee jechuudha. Sabi sun lafarraa isin dhumne hinjilbeenfannes hamma yoona didaa jiru. Kan Oromiyaa immoo
isa caaludha. Isa caaludha. Oromiyaa keessatti ajjeechaa namootaa maaltu fide? Diddaa kanatu fide. Giddu galeessummaa kanaaf hin bitamnu, bara nugusaatti hin deebinu, bara itti tuffatamnu sanatti hin deebinu, biyya keenya dhuunfanna jennee qabsoofne malee namicha akka nafxanyaatti yaadu tokko aangoorra keenya isa jala deemna jennee miti. Hin ta'u. Erga hin ta'u jettanii egaa waggaa 1,000tti kan isin irraan dandamanne caban isin cabsaa'e. Caban isin cabsaa'e. Kanaafidha namni kan dhume. Namoonni beekamoon kan ajjeefamaniif kanaafidha. Hiree ofii murteeffannaani Oromoodhaa galma ga'uu hin qabu. Yoo galma ga'e an aangoorra taa'uu hin danda'u. Diinummaan Oromoon diinummaadhaan ilaalamee tarkaanfiin kan irratti fudhatameef kanaafidha. Kan Oromoon didee falmataa jiruufis kanaafidha. Abiyyi wajjiniin hamma dhumaatti araarri jiraachuu hin danda'u. Hamma Abiyyi jirutti Oromiyaa keessa nagaan hin jiraatu. Naannolee kan biraa keessas nagaan hin jiraatu kan jennuufi himamsatuun ta'in tarkaanfii inni waggoota 7 darbe kana keessa uummata irratti fudhate ilaalleeti. Warra siyaasaa miti diinni Abiyyi. Uummatumatu diina isaati. Uummata eenyummaan qaba jedhu, uummata seenaan qaba jedhu, uummata naannoo mataa kootiin qaba jedhu, uummata daangaan qaba jedhu, uummata alaabaan qaba jedhu, uummata seenaa mataa kootiin qaba. Seenaa sana immoo yaadannoo mataa kootiitiin akkan barbaadettiin hiikkadha, akkan barbaadettan himadha, akkan barbaadettan barreeffadha, akkan barbaadettan hojiirra oolfadha. Uummata jedhutu diina isaati Abiyyiif. Diina isaati. Biyya sanatti balaa kan buuse, waraana kan fide yaada isaa kanadha. Bilxiginnaa jedhee kan inni fidee dhufe kana. Maddamarii jedhee kan inni fidee dhufe kana. Inni mataan isaa maddamariin kuni maal akka ta'e inniyyuu hin beeku. Yoona ituu namni tokko haasa'u waan dhagayeetu iseedhuma cichee qabatee hafe malee inni mataan isaa maal akka inni ta'e hin beeku. Maddamariin. Kanaaf balaa bilxiginnaa kan nuti jedhaanii jirru lola dhuma hin qabne, waraana dhuma hin qabne. Rakkina biyya sanaa ilaalcha keessatti hin galchin tarkaanfii Abiyyi fudhate kanadha. Balaa bilxiginnaa kan jennee ilaalaa jiru. Egaa dhimmi hiree murteeffannaa uummataa amma eessa ga'eedha? Kanuma dubbadhe hin dhiisaan. Ammaa fechuu goote. Eessa ga'eeraadha? Amma waggoota darban 7 kana keessa hojii Abiyyi hojjete irraan kan ka'e wanti ifa ba'e jira. Amma kanaan dura waa'een hiree murteeffannaa uummataa eessa ga'e akka inni dhaabbate sila dubbanneera. Maaltu akka argame maaltu immoo akka hafee dubbanneera. Amma ituu Abiyyi ituu dhaga lafa geenye irraa suuta jennee namoota irratti mariisisaa inni tokko isa tokko ituu hin hacuucin fedhii hundumaa eegaa fuulduratti adeemnaa jedhee kana yaaleeti. Biyyi kun ammayyuu fedhii Oromoo keessummeessuuf humna qabdii jettaa jechuudha. Siistamiin impaayera Itoophiyaa uumame sun jechuudha. Ammayyuu waan keessatti hafee jirutu jira. Copha wayii keessatti hafee jirutu jira. Ammayyuu abdiin jira wanta si jechisiisu yoo xinnaate namoota kana ilaalanii hiikaniif ergaa akkasii qabaata. Utuu inni yaaleera ta'e. Amma inni maal godhe? Lakkii kana miti. Kan isin barbaachisu qoricha maddamariif bilxiginnaa jedhamutu jira. Inni kun immoo maqaadhuma biyya Itoophiyaa jalatti ta'a jedhee dhumaatii takkaa argamee hin beekne Oromiyaa keessatti, keessumatti Oromiyaa keessatti dhumaatii takkaa argamee hin beekne fide. Kanaaf uummanni Oromoodhaa amma daangeffama tokko malee waan ofii isaatii barbaade sana murteeffachuudha falli isaa maleessaa giddu galeessarraa sirni Itoophiyaa jedhamee uumamee kaa'ame kun falanaa fidaa wanti jedhamu suni Abiyyi gadi baasee firfirsee hunda ishee
bittinneessee agarsiiseera. Tokko dhossaan tokko ituu hin hafin jechuudha. Amma warri isaa wajjin hojjetaa jiran waan isaan komatan tokkotu argite maal ta'a yoo xinnoo qusate. Maqaa kana jechuun sirni wanti Itoophiyaa jedhamee lafa kaa'ame kun wanta illee fayyaduu dandeenya jennee borillee dubbachuu akka dandeenyutti maal ta'a xinnoo yoo qusate jedha. Amma garuu hin jiru. Eenyutti himta amma dhattee sirni Itoophiyaa jedhamee amma ijaaramee jiru kun sabootaaf faladha. Kottaa kana jalatti wal ga'aa jedha. Eenyutti himta? Oromootti himta moo? Tigraayitti himta? Amaaratti himuu dandeessa? Kan biraa dhiisiti. Hin danda'amu. Sumaaleetti himuu dandeessa? Amma ONLF'n waggaa 6 fudhate. Murteessee wanti Abiy hojjetaa jiru nuuf hin ta'uu jedhee gara lolaatti deebi'uuf waggaa 6 fudhate. Garuu deebi'eera. Hin ta'uu jedhe. Jara kanatti himtaa dhattee giddu galeessarraa waan isiniif ta'utu jira. Sirna Minilik uumerraa wanta isiniif ta'utu jira jettee jara kanatti himtaa. Kana ifa baasee Abiyyi siin jechuu kooti milkeessa. Baay'ee galatoomi ittaana ani immoo mee waan bilchiginnaa kanarraa na haasaa. Ilaa Abiyyi kan inni gaafa dhufu mirga hiree ofii murteeffachuu saba Oromoo awwaaluuf dhalate namichi kun. Mirga